taaksii oofaa ture. Bakka sanii immoo hojiin ta'uu fi dhabee waan hin beekun kijiboon hin ba'ee baananii erga inni achi ba'ee waraqaan isaa hin sirroofne. Sababa waraqaa saniitiif asumaan galata barbaachisaa abjuun koo raawwate milkiin koo siin tolee dhahaan darbatames nan kaasne mogolee. Sababni inni irratti qabame maali? Dhuunfaa dangara siyaasatiin qabame moo yookaan hin badii adda adda ofii dalagee qabame moo qaama mootummaati moo qaama biraati ni wanta jedhu gaaffileen akkanaa kun baay'eetu jiran. Welcome. Mee tanuma lamaan deebisuuf yaalii godha. Iccitii kana keessa beekellee osoo hin taane quuqama ilmaan Oromootii fi gaafii ilmaan Oromoo danuu waan ta'eef. Hiriyoonni isamaa irraan dubbannee ka jedhuufi ani gara keessatiin anillee hiriyootuma sii qaba. Innillee hiriyyaa kiyallee ta'uu gaafadheen ture. Isaan haga humna ofiitiin akkan hubadhetti akka isaan hubatanitti miti akkan hubadhetti oysaniitumaan akkuma inni qabame kana gadi baasanii saapiraayiziin gochuuf fiffiigaa jiran garee ijaaranii garee san keessatti dirqama walitti kennanii namni tokko qarshii 200 gadi akka hin kennine daangaa itti godhanii 200 irraa akka eegalu guyyaa muraasa keessatti atantaman akka Muhammad bin Aljazeera ba'u ijoollee Oromoo gurri isaanii dhagaanii osoo rifanne saapiraayiz gochuu barbaadanii qarshii 200 irraa kaasanii achiin booda abbaan 2,345 kennuu akka danda'u dirqama walitti kennanii turan. San keessatti ijoolleen hedduun isaanii hiriyoonni isatti dhiyaatan 1,500 2,000 akkasillee kennan jiranii irra baay'een isaanii 500 kennan. Namni 200 kenne namoota muraasa. Kuni odeeffannoo qabatamaan qabu. Isin dho'isu osoo hin taane isin akka rifanneef saapiraayiz isin gochuu barbaadan garuma baasaniituma. Isaan illee kanumaa fi malee waan birootiif miti. Maybe isaan immoo ijoolleen maan nuun jetti osoo nu jiru akkam gadi baanee ijoollee Oromoo saba bal'aa kana waan xiqqishoo tanaaf kadhannaa nu hiriyyaa isaati irraa cufna jedhanii yaadni akkana dabalataan biraan jiraachuu danda'a. San immoo zarri deebisan malee anarraa hin bareedu. Hiriyoonni isaa gabbaanii maa dubbachuu dhabe kan jedhuuf deebiin kanuma kan biroo immoo isaanummaan qaama yoo dubbatan bareedaadha. Wanni biroo wannani of keessa hundi keessan baay'inaan hin beeytanii taaksii oofaa ture. Bakka sanii immoo hojiin ta'uu fi dhabee waan hin beekun kijiboon hin ba'ee baananii erga inni achi ba'ee waraqaan isaa hin sirroofne. Sababa waraqaa saniitiif asumaan galata barbaachisaa mana nyaataa kiiroleetii fi namoonni dhuunfaa biroollee ni jiranii sheekota sammaqaa isaanii dagadhee waraqaa isaa irraa fixuudhaaf gatii guddaa kafalanii turan. Waan san gara xumuraa irratti deemaa jiran. Kun immoo odeeffannoo hiriyoota kootirraa dhaga'ee yoo akka carraa sobatee akkana of hojjetan barbaada. Arrabmoo maal qabattee dhuftee jechuun keessanii oolu. Salaamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Jira jirtuu nagaa keessanii. Egaa akkuma beekamu dhimma obboleessa keenya Muhammad Aljazeeraa dheengedda viidiyoo tokko dubbadheen ture. Viidiyoo sana irratti bifa komeetiin namoonni baay'een achirratti ibsasaa turtan. Innis maali? Hiriyoonni eegasii wajjin nyaatanii wajjin dhugan. Maaliif gadi bahanii irraan dubbanne? Keessumaa namni yeroo baay'ee wajjiniin oolu, wajjiniin deemuu fi wajjiniin laayivii garaagaraa irratti illee argamu. Nasrii Aanolee maaliif baheen dubbanne jettanii bifa gaafiitiin gaafataa turtan. Akkasinitti yaaddanetti eeyyee sirriidha. Garuu immoo aadaa keenyaanii kaleessaa hadha teknooloojiin babal'annaan immoo wanti hundi miidiyaa irratti bahe malee kaleessaa wanti dubbatamu gara keessaatiin dubbatamee dhumaatti beekna. Dhugaadha akka yaada keessanitti bahanii dubbachuun yeroo miidiyaatti waan ta'eef maaliif dubbachuu didanii kan jettanuufi akka itti siqeenyaan hordofaarutti keessaan dubbataarra waan ta'eef keessaan waan xumurra malee miidiyaa irratti hin dubbannu. Wanti nuti miidiyaa irratti dubbannuufis hin jiru. Sababni isaas wanti kuni rakkoo dhuunfaati malee siyaasaa fi wantoota garaagaraatiin waliin qabatu waan ta'eef waan kana garuma keessaatiin finna jedhanii itti deemaarani. Akka itti deemaaranus namni irraa waan tokko qoradhe ni jira. Kanaaf hanga danda'ametti an warra viidiyoo bahee fakkeenyaaf amma Nasrii Aanolee erga gaafa sanaatti guyya tokko viidiyoo biraa maxxanseen beeku, laayivii garaagaraa irratti illee argameen beeku, gastii irratti illee tariitii gastiin argine yoo ta'e malee argeen beekuun. Kanaafi
warra sanarraa an kan na dhibee warra gaafa kaleessa miidiyaa irratti hiriyaadha jedhaa hadha garuu laayivii irratti bahee geemii garagaraa taphatu waan isaarraa waan tokko hanga yoonaatti hin dubbatin warra kanatu baay'ee tokko dhadhiiba malee warri duuga deemaaran hammas itti jiru inshaAllah yoo rabbi jedhe akka jarri jedhanutti yookaan akka warroonni itti siqeenyaan hordofaaran jedhanutti guyyaa lamman sadan kana keessaa wanti tokko ni dhagahama waan ta'eefi haga kanaaf akkuma kaleessa jedhe du'aa'ii kadhachuun murteessaadha. Du'aa'ii maalillee hin dadhabu waan ta'eefi du'aa'ii kadhadhaatii fi warroonni immoo bifa siyaasaatti fudhatanii akkas jettanii waan argitan asiifachii jirtan otuu dhiibtanii baay'ee natti tola. Baay'ee natti tola. Kanaaf dhimma garagaraatiin otoo wal gadeeffachuu dhiibtanii baay'ee gaariidha waan ta'eefi ulfaadhaa fayyaa ta'aa galatoomaa du'aa'ii kadhaa fi maammeen inshaAllah yoo rabbi jedhe inuma bahaa haga bahuuf immoo rabbiin isaa habaasu du'aa'ii murteessaadha. Assalaamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.